Lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Sheeka sheekowanii yaa Sheek Adam Tuulaa, barsiisaa toohidaa leenca ija kuulaa, abbaa xiqqaaf guddaa kan beekaan wallaalaa, har'a nu dhiisanii kara mana isaanii seenaniiru boolla. Aalima beekamaa dhabamsiisaa shirkii gadhaabaa aqiidaa, maal jedhee isaan ibsu kuusaa hadiisaa fi leenca abbaa toohidaa. Of biraas hin dhabuun laphee keenya cabsee nutti godhus madaa, duuti moominaadha naman gaddisiisu, asii yoo boqates achii qaba waadaa. Asii yoo boqates achii qaba waadaa. Rabbiin boolla isaanii firaasha jannataa jala nuuf afu. Jiru ilmaan isaanii toohida barsiisuu borisitti fufu. Sheeka bara dheeraa jireenya isaa dhiisee diin Rabbii barsiise. Har'a gurraan geenyaan ummannis wal gahee gara mana isaanii nagaan imalchiise. Galatoomaa isiniin jechaa, maatii fi firoottan isaaniitiif jajjabina hawaa, isaaniif immoo Rabbi rahmata haa godhu. Akkasumallee muslimtoonni addunyaa kanarra jiranu jajjabina isaaniif hawaa. Jabaadhaa, baradhaa. Na barateetu maafirraa deebisuu danda'a. Baradhaa, baradhaa, baradhaa. Nama barateetu waafirraa deebisuu danda'a. Nuti katti bullu Quraanaa fi sunnaa Nabii bullaa. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول Quraana keessa Rabbii. Waa keessa wal muramtan. Hangammaa Quraanii bu'u jira, Quraana deebisa. Hangammaa Nabii dubbachuu jira, hadiisa Nabii deebisaadha. Karaa isaan lamaanii deemaa malee muramaa kara biroon oofinaadhaan hundaan jechuudha. Duuba namni kan jibbu akkaan jibbu Ibliis namaa beeku jibbe jechuudha. Duuba nama tokko kan ibaadaa godha. Ibaadaa nafi godhu kun kalleessa yeroo isaa ibaadaa isaa irraa gochiisu. Kana jala maxxifatanii jiran gartee kana jallisnu malee dhumaa akkanu jedhanii guddaan isaanii maal jee kudhuuf tokko immoo biyya barsiisaa ni dalagata, biyya barsiisaa ni dalagata. Aduwwiin keenya guddaan kana jeen kan biyya waa itti bu'an. Mee kana gaafadhaa jeen kan ibaadaa kan godhu kana. Gootaan guddaan gaala ilmeetiin baasuun hendiyaa ijaa gaafadhaa jeen. Gaala ilmeetiin baasu ani hin beekuu jee kunoo gootaa jiru namanni kun. Kanammoo gaafadhaa jeen karaa ishee biyya barsiisuu kan. Lakki narra gaala kisiyeen gaala guddaa kan jechuun hin dandeenye waan akka jira. Gaala guddaa kana qaama ilmee keessaa baasuu hin dandeenye. Namni waa beeku nama dhibu gaafatti yoo bakka tooyirraa baran, gaafatti yoo Muusaa fi Fir'auna fa'aa wal morman san ormi isaa hidhanii gaala 300 fi.